Abdatee tummaan daramticha taksii gadi maroo sisaaba qoricha sisaaba qoricha. Haleelu maleelo, haleelu maleelo, yaweenni yaweenni, yawutaadha araga, jajjabee loltuu koo, oboo kobbaa naga, yommuu ganni ba'u, bonaa bakka laata, yommuu galmi ga'u, oboon faacha baata, humnaaf gootummaa kee, addunyaa beeksiste, qulqulluu dhiiga kee, Oromiyaa eessiste, lunni deessee waboo galmi geesse. Haleelu miidheessee oboo galmi gee cabsii gali. Baga nagaa taate. Cabsii gali. Hoogganticha hayyuu. Cabsii gali. Kan sagalee keeti. Cabsii gali. Dhibeen sabaaf hayyuu. Cabsii gali. Sabaaf ba'u yoomi. Cabsii gali sabaaf ba'u yoomi. Ergaasi qabdatee ummaan oromticha cabsii gadi marroo sassaabaa qoricha. Nagaa jirtuu? Waan asinitti himu waan addaa hin qabu. Isinitti himanii. Hundi keenya iyyuu dirqama nutti kennameef waan nutti himame warra raawwatee argamu ta'uu qabnaan isiniin jedhe. Waan amma asitti dubbatame warra dhaggeeffate qofa osoo hin taane warra qalbeeffatee hojiitti dhaamsa kana hiike taanee argamuu qabna. Walii gallee? Kanaaf baay'ee isin jaallanna, baga gammaddan, baga waliin gammanneen isiniin jedha. Akka aadaa Waraana Bilisummaa Oromootti immoo dirqama hojii qabna miti nu? Dirqamni nu qabnu diina loluu ni beektu mini? Quwa! Quwa! Qash! Kana raawwadhu ga. Galatooma. Irraa barachaa jirra. Egaa tokkummaa qabsoo Oromoo, mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo kan diina irratti qiyyaafate, kan sabaaf ammoo bilisummaa, qananii abbaa biyyummaaf walabummaa biyya mataa ofii mirkaneessisuudhaaf deemamu keessatti gahee keenya bahachaa qabsichis maal akka fakkaatu dhaloota dhaalchisaa xurree kana irratti akka abboonni keenya jedhan ilmaan itti guddisuu qofa otoo hin taane bilisummaa dhaan geenyee saba keenyaa, ilmaan keenyaa, obboloota keenyaa, maatii keenyaa akka walii galaatti Oromoo bilisummaa gonfachiisuudhaa fi gadaa itti qabsoorra jirru ta'uusaa beekee namni haa socho'u ka jedhu ergaa as keessatti kaa'aa jiru yoo cuunfine egaa haamilee. Itti aansuudhaan waltajjii keenya gara goolabaatti geessaa jirra. Ammas Arraata Biyyoolessa Oromiyaa karaa TV, karaa reediyoo, karaa telegiraamii, feesbuukii, tiwiiteriidhaa fi kanneen adda addaa pilaatfoormii garaa garaatiin nu hordofuu dandeessu. Feesbuukii keenya like, share, follow gochuudhaan, telegiraamii keenya join gochuudhaan, maatii ta'uudhaan odeessaalee garaa garaa kan biyya keessaa biyya alaa mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo akkasumas sochiilee diinii miidhaa diinii uummata Oromoo irraan ga'u irraa hordofuu dandeessu. Egaa Arraata Biyyoolessa Oromiyaatti jabeessuu guddisuu keessatti qooda keessan baadha jecha haasaa waliigalaa nuuf dhiyeessuudhaan Ajajaa Olaanaa ABO-wbo Jaal Marroo Dirribaa Lammeessaa gara fuulduraatti nuuf simadhaa jenna. Biyya Afgaanistaan, haga biyya alaa, haga haga Eertiraa akkasumas biyya keessaa qabsoo irraa haga Taanzaaniyaa dhaachuudhaan waaree qabsoo bilisummaa Oromoo deeggaruu kan bakka buutan malee biyya isaanii tooftaa mataa isaanii fayyadamuudhaan qabsoo alatti fidee biyya sirriitti irratti oolaa ture biyya keessatti deebi'anii kan geggeessan ajajuutti hoogganuutti deebi'anii gahee isaanii baatan guutuutti Oromoodhaaf of kennan al tokko haamleedhaan jaalladhoo. Hayyee. Hayyee fayyaa ta'i jaal Daandii. Akkam nagumaa? Jajjaboo? Eessa baatanii? Hayyee egaa wanti natti baay'atee jedhe Biraanuu Juulaa intinaan natti baay'atee intinii intinii ta'aan ture jedhe. Intinaan nutti baay'atee affeerraa adda addaa irra turree dhufne. Hayyee. Waraana Bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessaa buqqisnee baasneerra, amma funaansa irra jirraa jedhanii, koottaa funaanaa, sittis dhangala'eeraa jedhaa jechuudha. Dhangala'ee miti, ammas dhangala'amatti fufaa jechuudha, kottu funaanaa. Akkaati. Maddichi hin gu'u. Haga roorroon jirtu, gabrummaan jirtu, qabsoon inuma jiraatti. Duuba deebiin hin jiru jechuu. Kottu funaanii jechuurraa kan hafe wanni biraa jennu hin jiru. Haasaa dheeraan qabu. Hojii qofaan hojjenneetu guduunfaa sana haga bira geenyutti hin dhaabbannu, hin soksokna, hin fiigna malee. Kanaaf ololtuun hin loltu, loltuun ammoo hin ololtu. Warra ololaa achumatti gara golaa olola isaanii dhiisneetu warra lolaa gara dirreetti. Kanaaf qophii gara dirreetti baatee Waraana Bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti, golee Oromiyaa hunda keessatti har'a kufee kuffisaa jiru, gabrummaa bara dheeraa turte kana tooftaa ittiin guduunfuuf dirree irratti dhuftanii leenjitanii, tooftaa sana dhuunfattanii, hidhattanii, kudhaammattanii sochootan sana erga dhuunfattanii garuma sanatti baatanii hojiin argisiisuu qofa. Asitti waan haasofnu tokko iyyuu hin jiru. Keessa namaan beektu keessa qabattee namaa laatti jedhan. Akkasumatti dhiiroo. Waan manaa nu baasee jira, waan mana nu deebisutu jira. Impaayera Itoophiyaa sila jechaa turtan kana bututtuu, impaayera bututte kana immoo raafamaa turte kana diigamuu jirti. Impaayera kufte ka jennu Tigraay achi cituu, Oromiyaan as cituu, Gambeelli achi, Beenishaangul as cituu, Sumaaleen achi cituu, Affaar achi cituu eega ta'uu mala. Impaayerri bututee ciccite kufe ka jedhamu jalqaba sammuu dhalootaa keessatti kufa. Impaayerri Itoophiyaa amma biyyi Itoophiyaa jedhamtu, Itoophiyummaan biyya kiyya jennee akka walootti sabaaf sablammiin biyyittii biyya kooti jennee kan irratti walii gallu biyya Itoophiyaa jedhamtu hin jirtu, sammuu dhalootaa keessatti kufteetti. Biyyi sammuu dhalootaa keessatti kufte ammoo biyya walabaa fi birmada ta'anitti ciccituu isheen ooluu jechuudha. Kanaaf namni siichi ciccituu ishee eegu isheen ammayyuu ciccittee sammuu namaa keessatti, sammuu dhalootaa keessatti duuteetti. Itoophiyummaa waloo irratti walii gallu hin qabnu waan ta'eef. Kanaaf impaayera kaleessa raasaa raasaa jechaa jirru, Oromiyaa aannan keessaa dhadhaa baasaan suni dhiyaateeraa jechuu, jaallatte moo jibbite. Dhiyaateera. Mootummaa bututaa soba qofaan jiraatu, soba, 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 soba. Sobaan dhalatee, sobaan guddatee, sobaan jiraatee, sobaan immoo du'uuf deemu jechuudha. Sobaan immoo du'uuf deemu. Guutummaa Oromiyaa keessatti mooraan keenyi kanuma. Kana miti jaallan moorichi? Kanuma moorichi. Kanumaa jechuudha. Hin bal'ate, hin guddate malee hin mixxiqne asii. Meetira tokkoyyuu hin sochoone jechuudha. Moorichi kanuma. Kanaaf iyyuu guutuu Oromiyaa keessatti leenjisuun, hidhannoon immoo garam dugda diinaarraa hiikanii hidhachuu, hidhachiisuu, loluu, lolchiisuu, bilisummaa sana fiduu, gabrummaatti guduunfaa gochuun moorichi hin jijjiiramne iyyuu. Waraana Bilisummaa Oromoo shanee shanee maalitti beektu, rifeensa gudurachuu mandara keessatti uummata keenya nu jaallata. Dhadhaaf mataan suni, uummati suni ka rifeensa nuu guduru, dhadhaa nu diba, dhadhaa dibachuu qofa, jaanjoftuun suni beekta, jaanjoftuun jaanjoftuu namaa jetti. Jaanjoftuun akkasii sun uummanni Oromoo udaan isaatu hin dibu, beekadhu, dhadhaa isaatii miti, udaan isaatu hin dibu. Hinaaffaa jechuudha. Udaan lafa gatanii hin dibu uummanni Oromoo warra sana. Gariin immoo wanni ilkaan 48 qabufaa tokko jira, Shimallis waan jettan sun. Shanee! Ilkaan isaa 48 beekta. Harkarroon akkasii sun shanee maal beekti, Lammaa Magarsaa tookkanaa. Yaaboo kuni gaafa haati isaa isa handhuurtee iyyuu sobaa isa handhuuran fakkaata. Lammaa Magarsaa isin nu hooggana abbo. Nu warra Lammaa Magarsaa iyyuu gara qabsootti fide yaaboo. Maal beektu? Warri har'a asitti qawwee hidhachuu dhufe isa kaleessa beeke. Dhakaa darbachaa ture warra akka Shimallis, warra akka Lammaayyuu gara fuulduraatti gabrummaan akka sabaatti qabnurraa gabrummaa akka dhuunfaatti Tigiree jalatti cafaqamanii bulan keessaa iyyuu nutu baase. Akkasuma akkas miti. Dargaggeessicha inni har'a hidhate suni Lammaan maal isa hooggana? Soba akkasii jechuudha. Biyya butuchanii, biyya bututte, biyya bututte. Biyya bututte immoo mana jala naanna'aniitu tokko immoo jira booyyeen arrabni isaa furdaa tokko Abiyyiidha jettan. Booyyee arraba furdaa. Hojiinsaa waa hundisaa ilma Mangistuu Hayilamaariyaam waan isa dhashee badinatti fakkaata. Silaaftuu hundee hin qabu, sanyii hin qabu, abbaan isaa hin beekamu. Nama akkasiiti namni kun. Yaaboo yaa argine warra kana waliin teenyee keessee waan waliin haasoftu miti. Biraanuu Juulaa seera addunyaatu hin beekan. Seera addunyaa dhiisi woboon seera isa biraatu hin beeka. Warri waliin teenye immoo seeruma biyyittii konstiitiyuushinii biyyittii irra waan jiruyyuu akkatti haasa'u hin qabu. Kanaaf walii galuu dadhabne beekta. Seera addunyaa miti, seeruma biyyittii, seeruma Itoophiyaa, konstiitiyuushinii Itoophiyaan ittiin bulturra waan jiru kun akkasidha akkasidha jettee naa dhiyeessitu gadi baheetu wal gaafatee deebi'a jechuudha. Nama akkasii nama uffatuma keessa dhaabbatudha argina. Uummanni Oromoo waan ittiin xumurachuu qabu karaa hedduu jira. Nagaafis nuti ammayyuu har'ayyuu balballi keenya bana. Garuu olola deemaa jira amma waraana bilisummaa Oromoo waliin nagaa dubbachuu hin jiru amma nuti gola keessatti hin dubbannu. Gadi baanee addabaabaayyiitti waan barbaadnu uummati keenya waan barbaadu beeku uummatatti dubbanne. Uummatatti dubbanneetu waan uummanni barbaadu sana immoo haga xurii qeensaatu otoo hin sharafiin yoo ni argama ta'e nagaatiin ni gallaa jenna. Sun hin taane waan ta'eef wanti golatti dubbannu hin jiru. Kanaaf iyyuu deebinee jechuutti leenjisuutti hidhachuu fi lolachuutti jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo eenyu akka ta'e hin beekan. Gaafa nagaa fakkaate maqaa nagaani akka Abiishee Garbaa nama goyyomsuu sana akkasuma itti fa'a. Namni kun sammuunsaa jaarraa meeqa keessa duubuma jira beektaa ammallee. Sanaa miti beektaa sobanii nun sossobanii. Dirree irratti maaltu akka ta'uuf jiru beekna. Sanaafuu itti qophoofnee deemne yeroo sana kumaatamaan lolee kumaatamaan irraa hiikkate. Waraanni bilisummaa Oromoo hooggansa tokko qofaa miti kan inni qabu. Qondaalota hedduu zooniilee 8 Oromiyaa keessa jiran keessatti eenyuyyuu jiraates jiraachuu baates lolanii lolchiisanii irraa hiikkatanii qabsoo sanatti xumura gochuu danda'anii guduunfaa gochuu danda'antu ture jira har'as boris jira itti leellise itti oomishe itti leenjise baase bobbaase guutee jechuudha. Jaal Wiirtuu har'a asitti argaa jirtan kana keessumaa waraana zoonii lixaa asii ka'ee hanga handhuura biyyittii daangaa Finfinneetti socho'ee jiru itti oomishaa ture maal akka barsiisaa ture beeka waan ta'eef ololli ololames bololames waan barbaade ta'es waraanichi hin diigamu. Diigamuu hin danda'u. Dorri boora oboo galuu yoona. Cabsii galii sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii. Dhangaggoo kaloomi. Cabsii galii. Jireenya warraaqa. Cabsii galii. Sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii. Waboo kobbaa haqa. Cabsii galii. Galmi kan kee haqa. Cabsii galii. Ejjennoon kee. Keessa dhaabbatudha argina. Uummanni Oromoo waan ittiin xumurachuu qabu karaa hedduu jira. Nagaafis nuti ammayyuu har'ayyuu balballi keenya bana. Garuu olola deemaa jira amma waraana bilisummaa Oromoo waliin nagaa dubbachuu hin jiru amma nuti gola keessatti hin dubbannu. Gadi baanee addabaabaayyiitti waan barbaadnu uummati keenya waan barbaadu beeku uummatatti dubbanne. Uummatatti dubbanneetu waan uummanni barbaadu sana immoo haga xurii qeensaatu otoo hin sharafiin yoo ni argama ta'e nagaatiin ni gallaa jenna. Sun hin taane waan ta'eef wanti golatti dubbannu hin jiru. Kanaaf iyyuu deebinee jechuutti leenjisuutti hidhachuu fi lolachuutti jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo eenyu akka ta'e hin beekan. Gaafa nagaa fakkaate. Maqaa nagaani akka Abiishee Garbaa nama goyyomsuu sana akkasuma itti fa'a. Namni kun sammuunsaa jaarraa moo meeqa keessa duubuma jira beektaa ammallee. Sanaa miti beektaa sobanii nun sossobanii. Dirree irratti maaltu akka ta'uuf jiru beekna. Sanaafuu itti qophoofnee deemne yeroo sana kumaatamaan lolee kumaatamaan irraa hiikkate. Waraanni Bilisummaa Oromoo hooggansa tokko qofaa miti kan inni qabu. Qondaalota hedduu zooniilee saddeettan Oromiyaa keessa jiran keessatti eenyuyyuu jiraates jiraachuu baates lolanii lolchiisanii irraa hiikkatanii qabsoo sanatti xumura gochuu danda'ani guduunfaa gochuu danda'antu ture jira har'as boris jira itti leellise itti oomishe itti leenjise baase bobbaase guutee jechuudha. Jaal Wiirtuu har'a asitti argaa jirtan kana keessumaa waraana zoonii lixaa asii ka'ee hanga handhuura biyyittii daangaa Finfinneetti socho'ee jiru itti oomishaa ture maal akka barsiisaa ture beeka waan ta'eef ololli ololames bololames waan barbaade ta'es waraanichi hin diigamu. Diigamuu hin danda'u. Waraana diigamuu hin dandeenye kana keessa dhibdeen xixiqqoon rakkoon xixiqqoon keessumaa ammoo kaa diinni lolaan dadhabee ololaan wallaalaa keenyaa fi jal'ataa nu keessaa qabachuu barbaadu jiru silaa akkasittiin osoo deemameera ta'ee yoonayyuu hin jirru turre waraana kana tiksee yoonaan ga'ee. Waraanni Bilisummaa Oromoo waan beeku beeka, waan manaasa baasee jira. Gabrummaan manaasa baase, roorrootu manaasa baase, bilisummaatu immoo isa gashe. Bilisummaan sun immoo karaa kamuu haa dhufuu osoo hin sharafamiin yoo dhufe ni ta'a. Jarri kun immoo bulgu karkarroo booyyeen amma isinii hime. Warra gabrummaa keessatti gabrummaa biraa jala kophee namaa haxaa'aa ol guddate. Warri akkasii kun bakka ammaa kana ga'uufi lafa meeqa boolla meeqa warra seene. Warra seenaa gad aantummaa qorqalbii hamaa xiqqeenya sammuu ofii keessatti qabaatee ol dhufe waan ta'eef qabsoon keenya achitti ol isaan kaa'e gonkumaa achii ka'uu hin danda'an. Kanaaf nagaan hin jiru. Nagaan haasofnus hin jiru kana booddee. Kan nuti haasofnu qubaanii jechuudha. Dhaloota qubeetis dhaloota qubaatis. Akkas miti dhiiroo? Kana asii baatanii rakkoo guddaa keessa jira uummanni keenya. Rakkoon suni nutu fide. Rakkoo sana akkamitti fidne yoo jettan mootummaan kijibduun ka dhiiga ilmaan Oromoo irra dhaabbattee aangoo barcuma siyaasaa qabatte kun warri mataan furrii ta'e nyaatee hin quufne bulguun akkasii kun bakka sana taa'uun isaaf hin malu ka'uu qaba achii jennee achii kaasuuf lolle. Achii kaasuuf waan lolleefi akka barbaadetti guutummaa Oromiyaa keessa gulufuu hin danda'u, qawwee isaatiin nagaa tiksisiisuu hin danda'u. Erga isa lollee akka inni Oromiyaa keessa akka barbaade hin garmaamne goone waan gochuu qabnutu nurra ture. Wanti gochuu qabnu bakka isaa nuti immoo lafa dhaqnee akka inni hin garmaamne goonetti nagaa tasgabbii fiduutu nurra ture. Nagaaf tasgabbii fiduu dadhabuun keenyi suni gaafatama jalaa nun baasu jechuudha. Mootummichi mootummaayyuu miti sun hattoota, shiftoota jechuudha. Shiftaa magaala keessaa. Shiftaan magaala keessaa akkasittiin barcuma aangoo siyaasaa qabatee uummata kana dararuu bakka sanaa kaasuuf jecha akka inni hin sochoone erga goonee bakka isaa qaawwa uumame sana nagaaf tasgabbii fiduutu nurra ture jechuudha. Kuni dadhabina keenya. Jijjiirraan nuti fiduu jirru amma kana booddee uummata bakkatti waa himatu dhabee saamamaa jiru, uummata seerri iddootti kabajamuufii dhabee ukkaamsamee guyyaarraa guyyaatti saamamaa jiru isa sanaaf nagaa fi tasgabbii buusuu akka inni nagaan bahee qotatee, daldalatee, baratee nagaan naannoo isaatti, tasgabbiin naannoo isaatti bu'ee jiraatu gochuutu nurra jira. Kana gochuu hanqachuu keenyaanidha gaafatama seenaas gaafatama seeraa jalaas hin baanu. Kan sanarraa hafe garuu guutummaa guutuutti wanni biyyittii kana keessatti ta'u wal'aansoo bulguu walii wal qabaa jirru waliin waan wal qabatuuf wal'aansoo sana gochuu keessatti immoo bakka inni daddaaqamaa jiruu fi laaffataa jirutti bakka qabachuu dandahuutu nurra jira waan ta'eef garasitti deemuu qabna. Akkasitti leenjitanii sanaafis leenjitanii dhukaasa qofaa miti kana booddee. Uummanni keenya bakka itti dhibdee furatu. Caaseffama akkasiitu gochuu danda'utu nurra jira. Imalli keenya hin dhaabanne, hin dhaabanne jettan isiniyyuu, hin jijjiiramne jettan isiniyyuu, sun hin jijjiiramne. Kana booddee lola gurguddaa miti kan nuti lollu. Lolli nuti lollu inuma beekama. Torbee booddee itti ilaaltu. Waan loluuf deemu. Dhaqxanii itti dabalamtu. Qawweetu dhufee lafa kana ciisuu jira waan ta'eef irraa hiiknaa jechuudha. Akkasi miti wbo? Akkasi miti? Warri kuni beeke as dhaabbatee si jobobi'utti jiru si qolomsee deemuuf jechuu si qircate. Jalaa haftaa? Jalaa hafna? Hin haftan miti? Irraa hiikna? Hin hidhanna? Ni lolla? Ni lolchiisna? Gabrummaatti xumura dhagoonaa jechuudha. Hojii lafarratti. Eessaanuu haa ba'u, eessaanuu haa bu'u, karaa kamiyyuu haa jiraatu, Oromiyaa keessa naanna'ee naanna'ee nagaatiinis haa ta'u reeffaanis Oromiyaa keessaa hin ba'u jechuu wanti wbo. Hin jiru. Mooraan keenyi kanuma kaleessas kanuma har'as. Hin jijjiiramu. Kanaaf ololtuuf deebbii laatta osoo hin taane hojiidha hojjetteetu ela kanaa jetteetti argisiista. Isin kunoo warri leenji'ee bahe isa immoo kumaatamaan lolee lolchiisaa jirutti warri dhaqee dabalamu kaadhimamaan miseensa Waraana Bilisummaa Oroomoo ta'uuf irbuu fuudhuuf qophiirra jirtani ragaa sana. Ololli Taanzaaniyaa deemuu, deemuu, deebi'uu yoo barbaadde hallayyaa haa bu'u, galaana keessa haa deemu. Eenyu si dhorka? Biyyittiin mataa hagaa hudduu keessa borcameeru kana eentu eega? Ka eegu wbo. Ka nu deebises wbo. Galanni kan wbo. Uummata Oromoo Uummata Oromoo isa ijaaramee jiru qilleensa irraa qilleensa irratti si dabarsee lubbuu namaa baatee qabsaa'aa isaa of kenniinsi jira taanaan sabni kee jira si baatee si galcha. Saba keenya nu baatee nu galchee jechuu oboo taanee immoo uummata akkasiitu qabna. Uummata kanaaf hojjenna. Waan hojjennu lafuma irratti hojjenna. Kanaafoo haasaan barbaachisu. Isin asii bahaa. Warra si eegu waliin sin dhuunfatan, tooftaa asitti warri si barsiise si leenjise baratte gadi baateo tooftaa sanaan dhiitee kufaas akka ammaa faa sana jechuudha. Baay'ee isaa jira amma immoo. Waraana maaltu jira biyyittii keessa mootummichi beeki waraana isaafuu miindaa kennuu hin danda'u. Birriin biyyittii akka inni ta'e hin beektanii isin. Dinagdeen laamshoftee kottoonfattee har'a beeki birrii keeshaa tokko baatanii gabaa deemaniitu daabboo tokko bitanii deebi'uufi biyya deemtu. Biyya akkasiitu jira. Biyya akkasiiti taateetti. Biyya akkasii qabateetu booyyeef karkarroon fuuldura fuuldura mana isaa abaaboo dhaabeetu maanni akkattiin abaaboo dhaabu kana namni laalee maanan ajaa'ibsiifatu jedhee boo'aa oola jechuudha. Abaaboon isa kana abboo laali akkasitti. Kanaaf biyya akkasii dinagdeen kuftee laamshofte, biyyammoo akka biyyaatti isteetii sammuu dhalootaa keessatti kufte kana Oromoon hiree dhuftu keessatti akkamittiin of qopheessaa jedhu irratti qophoofna malee tortoraaf raqa lafa tortoraaf raqaa eenyutu dhaqa jedhe Hacaaluun? Saree ballaatti woboon hin dhaqu reechi. Kanaaf lafa tortoraaf raqaa maaf dhaqnee deebbii laannaafi? Hojiitiini ka deebbiin kennamu. An kanuman jechuu barbaada. Haasaa dheeraa hin barbaachisu. Ni hojjenna, ni hojjenna, ni hojjenna, ni hojjenna. Hiree Oromoof Oromiyaati jijjiirra. Gara nagaa, walqixxummaa, dimookiraasii, bilisummaatti achitti jijjiirraa jechuu hiree Oromoo. Daandii qabateera baaburichi immoo daandii sirriirra jira. Daandii kaleessa Elemoonfaa, Baaroonfaa, Taaddasaanfaa, Nadhiinfaa hedduun kumni kitil miseensi Waraana Bilisummaa Oromoo itti wareegame. Daandiin sun baaburichi hadiida sirriirra jira. Yeroo inni hadiida sirriirra jiraatu ammoo akkuma sila daandiin jedhe Akka Jaal Wiirtuunis jedhe laafaa si laaftuu ati hin jaallattu jabaa immoo eenyuyyuu hin jibbu jabaataa deemte jennaani inni kaleessa dhagaa nutti darbataa ooles har'a hedduunsaa nu waliin dhagaa darbachuu jalqabeera. Dhagaa kaleessa nutti darbate immoo nurraa guuraa jira taajjabbiitiin. Kanaafuu kottaa jenna balballi keenya banaa rakkoon hin jiru. Baaburicha keessatti immoo akka inni rakkoon hin uumnetti kutaa kutaa inni keessa taa'uu danda'u ABO-WBOtu beeka jechuudha. Waraana Bilisummaa Oroomoo zooniilee saddeettan hundarra jiru Kibba, Kaaba, Baha, Dhiha, Giddugaleessa, Harsadee, Kibba Bahaa, Madda Albuudaa. Zooniileen kun 8 jaallan jajjaboo qondaalota waraanaa sadarkaa hooggansaa irra jirani saddeettansaa sochoosaniin socho'a. Wal ta'eera. Akka dhadhaa mataa isa sila jedhame akka qadaadaaf qabeetti gidduunsaa aannan jiruutti. Waan nu yaaddessu tokkoyyuu hin jiru. Yeroo akkasii hoo maaltu ta'a? Yeroo akkasii bololtuu, ololtuu, ayyaanlaallattuu, gantuu, kaa bakka tokko teessee waan garaa qofaa hojjetattu bakka hin qabdu waan ta'eef muramtee baddi jechuu sun immoo. Sanaaf garaa laafinnu hin jiru. Isa sanatti dha bobbaana. Kanarraa kan hafe mootummaa waan jedhanis hin beeknu, mootummaan hin jiru Itoophiyaa keessa, hattuutu jira, hattuu waliin immoo nagaaf jecha waan haasofnu haasofneerra, waan haasofne immoo hattuun waan hate dabarsee hin kennu, aangoo sanadha nurraa hatanii, aangoo barcuma siyaasaa ka Oromoon dhiigaa fi lafeeni itti cabee isaanii nu gabrummaa jalaa baasee aangoo barcuma siyaasaa ka Oromoo gara rarraga bilisummaatti geessu ka hatan waan ta'eef sana kennuu hin danda'anii, sana afaan qawwee keetiin fuutaa jechuudha. Kanaafuu gara bobbaa sanaa qofa. Gara bobbaa sanaa qofa. Bobbaan bobbaa milkii, imalli imala milkii, karaan duundaan daanqoo siifaa ta'uu jechuudha. Fayyaa ta'u. Amnee amnee. Tolee, egaa waan bal'aa kitaabni keessaa bu'u, ergaa jabaa kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromoo, egeree isaa garamitti akka deemaa jiru, akkasumas kaleessas maal akka ture gabaabaatti sammuu keessan, sammuu uummata Oromoo nu caalaa rakkina dabarsaa jiru sana keessaa immoo rakkina sana keessaa bilisummaatti baasuudhaaf nu eeggachaa jiru yeroo baanu, isin immoo qabsoo bilisummaa Oromootiif hooggansa asii ergaa isinitti dhaammachaa jiru, dhaamsa barnoota isinii kennaa jiru kana bakka buutanii dippilomaatii yookaan hariiroo nama ergaa dabarsu, nama imaanaa fudhatee bahe, nama saba keessatti waan asii itti himame kana hawaasatti himee, hawaasa barsiisee, qabsoo kanaaf hiriirsaa tikas ta'ee, qabsoo kana hawaasatti mi'eessee, qabsoo geggeeffamaa jiru kana shaffisaan gabaabsee bilisummaadhaan geessuu keessatti dachaa itti gaafatamummaan, dachaa dirqamni isinirraa eegama jechuudha. As keessa waan jirruuf asii bahuudhaaf ergaa nutti kennamaa jiru kan dhaggeeffannee har'a miira haamilee walii laachuu, har'a haala kanaan teenyee miira keessa gallee waa deebii laachuu yookiin immoo itti gammaduu qofa miti. Wanni qabsoo keenya keessatti hir'atuuf nurraa eegamu inni guddaan gadi baanee hawaasa keessatti ani qabsaa'aa bilisummaa yookiin warraaqaadha. Warraaqaan kun immoo bakka deemutti qabsoo bilisummaa Oromoo mi'eessee sabicha qabsootiif kakaasuun qabsoottis goolaba gochuu keessatti baachuu qaba jedhee nama socho'u. Dirqama akkasii warra baatu ta'uu qabna. Isa kana yoo goone hawaasni keenya duris nu waliin jira, dachaan nu wajjin socho'a. Qabsoon keenyas immoo diinaan osoo hin tuttuqamne bakka barbaadde shaffisaan geessisuu keessatti nuti irra caalaa baay'ee hojjechuu, hawaasaaf gadi jechuu, qabsoof gadi jechuu, diina irratti immoo ol jechuu danda'uu qabna. Kan nuti ol jechuu qabnu, gadhiituu qabnu, kan nuti miidhuu qabnu diina keenya qofa, gara kamiini akkaataa barbaachisaaf deebiitti laachuu dandeenyu qofa. Hawaasa keenya garuu yoomumayyuu hawaasi keenya gooftaa keenya isa sirrii, isa yeroo adda addaatti hoogganni keenya as dhaabbatanii jedhan sana. Kan nuti bilisummaa finnuuf hawaasa keenya waan ta'eef, hawaasa keessaa qabsoon kaate immoo dungoon ishii hin dhaamtu. Kanaaf isa kana imaanaa hooggantoonni keenya qabsoon nutti laattatte gaafa gadi baanu yeroo hundumaa memoryn keenya, memoryn sirba warraaqsaa yookiin sirboota adda addaa sirbuurraa imaanaa ergaa warraaqsaa qabsoo gurra keenyarraa haa sirbitu, haa hiyyisiistuun jedhan dhaamsa kiyya. Biyyee waltajjii keenyaa yookiin qophii keenya xumuraan geenyeerra. Egaan dhaggeeffattootaaf daawwattoota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo kan isin hordofaa turtan qophii eebbaa kaadhimamtoota Waraana Bilisummaa Oromoo marsaa Irbuu Shinniiggaa mooraa Waraana Bilisummaa Oromoo Zoonii Lixaatti geggeeffamaa turedha. Mooraa kana keessatti waan lama geggeeffame. Tokko kaadhimamaa gadi ba'ee wbo ta'ee diina loluu akkasumas hooggana ka mooraadhaa baalli yookaan fiingee mooraa hoogganaa haaraa Gadaa itti aanuu yookaan immoo bara isaattis leenjii leenjisee lolee lolchiisee mooraa yookaan qabsoo bilisummaa Oromootiif gahee isaa ba'achuu qaba jedhan yeroo itti wal jijjiiraniidha. Egaa waantota adda addaa hawwisoo, haasaa saaqiinsaa, agarsiisa ispoortii akkasumas saanjaa adda addaa hojjechuudhaanii waan waraanni tokko gahumsa inni qabatee bahu siyaasummaa waraanummaa keessaa xiqqoosaa fal'aanaan qicnee isin agarsiisneerra. Ka hedduu irra hedduu diinarratti gadi bahanii agarsiisu. Egaa fuulduras mooraa Waraana Bilisummaa Oromoo kan lixaas kan iddoo adda addaattis argamnee akkaataa hoogganni caasaa haaraatiin tolfateen zooniiwwan adda addaa dantaa aadaa beeksisaa jalatti waantota mooraa zoonii adda addaa keessatti eebbaaf dhimmoota garaa garaa WBOn taasifatu waraabanii isiniif dhiyeessu Arraanni Biyyoolessa Oromiyaa tamsaasuudhaan uummataan gahee uummata qabsoodhaan qabsoodhaaf dammaqsaa ni kakaasaa akka isaan qabsoo isaaniirraa abdatan ni taasisa jechuudha. Biyya keessaaf biyya alaatti haga ammaatti ayaatan haga ammaatti obsaan haga xumuraatti waan nu waliin turtaniif guddoo galatoomaa isiniin jedha. Isinis warreen as jirtan kaadhimamtoonni bifa kanaan qindooftanii waan barattan nu agarsiisuudhaan akkasumas barsiisonni gootichi Waraana Bilisummaa Oromoo mooraa kana eeguudhaan akkuma asirraa jedhame hogganni kaasee bifa adda addaatiin mooraa kana balleessuuf haala adda addaatiin socho'an illee mooraa kana keessatti osoo seentii tokko duubatti hin deebin ittuu babal'atee WBOn godina adda addaa keessatti lolaa mooraalee adda addaa bosonaaf gaarreen Oromiyaa hundumtuu Waraana Bilisummaa Oromoo leenjisee, gungumsiisee, bobbaasaa akka lukkuudhaa hanqaaqsisaa jira. Kun itti fufaa. Kanas fuulduras ABO wajjin yoo taatan waliin ta'uudhaanis wajjiniin socho'uudhaanis waan Waraanni Bilisummaa Oromoo keessa jiru hordofuu argachuu dandeessu. Qophii keenya kanumaan goolabna. Akka waliigalaatti miseensota Waraana Bilisummaa Oromoo, miseensota jaarmiyaa dhaaba ABO kan biyya keessaa biyya alaa, deggertoota akkasumas leenjistoonni qophii kana haala ho'aa ta'een leenjii laattanii baastan cufti keessan guddoo galatoomaa. Qabsoon isin haa galateeffattu. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u jenna. Imalli keenya itti fufa. Finfinneen handhuura keenya, Oromiyaan biyya keenya, ni moona, ni injifanna. Oromiyaan biyya, Oromoon sabadha. Egaa kana jenna akka waliigalaatti qophii keenya xumurreerraa isin waliin kan ture an Daandii Elemoo ogeessota Arraata Biyyoolessa Oromiyaatiin qophii biroo naga walitti deebinutti nagaan nuu tura. Hagayya 6 bar 2024 horaa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromoof. Marsaa Irbuu Shinnigaa jirtu. Oromiyaa keessaa WBOn maal kajeele? Haleela, haleela kajeele. Shaggar keessaa WBOn maal kajeele? Haleela, haleela kajeele. Lola ijoollee hooboo. Leenci bosona. Jibba. Easy, easy. Ergaan hin dhabdantee tummaan oromtichaa cabsii gadi marroo si saba qorichaa si saba qorichaa. Haleelu maleelo, haleelu maleelo, yaweenni yaweenni, yawutaa daaraga, jajjabee loltuu koo, oboo kobbaa nagaa, yommuu ganni ba'u, onaa bakka laata, yommuu galmi ga'u, oboon faacha baata, humnaaf gootummaa kee, addunyaa beeksiste, qulqulluu dhiiga kee, Oromiyaa eessiste, lunni deessee waboo galmi geesse. Haleelumni deessee oboo galmi geesse. Cabsii galii sabaa ba'u yoomi. Cabsii galii sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii. Yaamee saleeka. Cabsii galii. Beela'ee marrata. Cabsii galii. Andabeessa beeka. Cabsii galii. Dhokatee birrata. Cabsii galii. Kalee uffachuun koo. Cabsii galii. Narratti goguuf. Cabsii galii. Waboo ammachuun koo. Cabsii galii. Narratti loluufi. Cabsii galii. Baga nagaa taate. Cabsii galii. Hoogganticha hayyuu. Cabsii galii. Kan sagalee keetiin. Cabsii galii. Dhibeen sabaa fayyuu. Cabsii galii. Sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii sabaaf ba'u yoomi. Ergaa si qabdatee ummaan oromtichaa cabsii gadi marroo si sabaa qorichaa. Haleelu maleelo, haleelu maleelo, akaa'uma nyaata, inni ooftuu kana, jaallan dirree qabsoo, sissi ooftuu kana, asiin gadallayyaa, onna daachuuf jira, jajjabee koo dhufee, lollamaachuuf jira, irraan gadeessayyoo, waltii keessi du'ee, boorri isaa si wayyoo, bakakkaatu bu'ee, boorri booraa waboo galuu yoona. Halee borri booraa waboo galuu yoona. Cabsii galii sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii. Dhangaggoo kaloomi. Cabsii galii. Jireenya warraaqa. Cabsii galii. Sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii. Waboo kobbaa haqa. Cabsii galii. Galmi kan kee haqa. Cabsii galii. Ejjennoon kee sirrii. Cabsii galii. Sitti baastus maka. Cabsii galii. Siiniif arga birri. Cabsii galii. Sichi adda baasna. Cabsii galii. Midhaaniif galaba. Cabsii galii. Lafeedhaan ijaarra. Cabsii galii. Oromiyaa walaba. Cabsii galii. Sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii sabaaf ba'u yoomi. Ergaa si qabdatee tummaan oromtichaa. Cabsii galii marroo si saba qorichaa. Si saba qorichaa. Kunoo waboon hin lolaa inni sodaatu no lola. Kunoo waboon hin lolaa inni sodaatu no lola. Kunoo Kan jaalatan jibbu, kan jibban jaalachuu, ofiisaatti dhiisee sabaaf lubbuu laachuu, galaanarra ce'u, isistuun markaba, sabaaf lubbuu laatee, kufee maal qaba, bakkalchi ni baati, kan ifa kennitu, jajjabeen ni galti, kan sabaaf hinnitu, waboon hin lolaa inni sodaatu no lola. Kunoo woboon lolaa inni sodaatu lolola. Kunoo waboon lolaa inni sodaatu nolola. Kunoo woboon lolaa inni sodaatu lolola. Qabsaa'ota Oromoo qabsoorra turanii qabanii ajjeesanii allaattii sooranii waboolmaan Oromoo bosona jiraacha qabsoo irra jiru sabaaf lubbuu laacha qonna kaa'ee nyaannaan nunni nyaani nyaannu qabsoo irra jirra hanga lubbuu laannu waboon hin lolaa inni sodaatu nolola. Kunoo woboon lolaa inni sodaatu lolola. Erga si dabdatee uummata Oromticha cabsii gadi marruu saba qoricha. Erga si dabdatee uummata Oromticha cabsii gadi marruu saba qoricha. Ifa urjii ta'a angaa mul'adha.